dhugaa walitti himne yoo ta'e jechuudha. Isin galee rakkoon biraa rakkoo biraati jechuudha. Namni tokko duriyyee yoo ta'e mataa isaatiin malee duriyyummaan nama tokko sababi bu'eetii miti jechuudha. Gaafa waa haasoitan Jawaar haasoyni keessan kuffisuu miti qawween teessan kuffisuu hin dandeessu. Yaa asirratti nama nagraachuu. Kanaafuu warri gaaffii qabdan haala mimijjeeffamee jira. Jawaar saat akka booda laayivii hin seenaa hin dhufaa jechuudha. Yaa ni dhufa jechuudha laayivii hin dhufaa. በጣም ነው ደስ የሚለው በጣም ፕራውድ ታጀረ ጀዋር መሐመድቲ ጀዋር መሐመድ jechuun nama naman tuffanneedha nama qeerroo jaalatuudha nama qarree jaalatuudha nama timboonneedha ጀዋር መሐመድ yoo itti dheeyxanii barreessanii dubbattan nama isin dubbisuudha kana baqa ኛ nuti oromoon diktaataran barbaannu nuti abbaa fedhe diktaatara yoo ta'e annisamaamnya sinigale namni kamuu gaafa biyyaaf qabsaa'u namaaf qabsaa'u xiqqas guddas kan kabaju ጀዋር መሐመድ irraa baradha sinigale xulleen ganda keessa deemtee suufa uffattee nama zabbatti jechuun warra kaleessa waliin barate hunda zabbata suufa uffatee xulleetti gizee aangoo xiqqaa kan ta'e si zabbattee lafa keessa jechuun wajji nyaachuu wajji dhuguu waan jaamu takkan beektu jechuun singalee ilaalcha xullee ilaaltan ጀዋር መሐመድ ilaaluun በጣም ደብሮን አለኛ ማኪ ሽጉጤ ኦሮሞ jechuun dhugan isinitti hima kanaafu warri taabtaabiitis taabtaab kopi naangolina taabtaab waan takko ina arra taabtaab gootanii kopi link gootan share gootan ጀዋር namni follow hin goone ni jira jee yaadu namni hin goone illee jirtan follow gootanii dhimma biyya keenya irraa gaaffii hin gaafannaa nuti illee akka shugguxee oromoo takkatti akka qarree takkatti garuu qirri yaalay nagar ብዙም qirri alaalanyም ጀዋር መሐመድ qirri illee nan jenne ጀዋር መሐመድ ko ani akkanitti jaaladu siifimeet illee jira ni beekalleedha garuu qirri waan na Kashe yoo jiraate Hamza Hajifa barreessite kaabuttaa fi asli barreessite ana shugguxii Oromoo maqaa kiyyachi jira barreessu dhabuun kee qirra na jee jira akka xiqqooticha ጀዋር biraan naageessa ana isaan irraa anaatu qabsaa'e bar ana daandii qabs tiktookii kanarraa qabsoo naatu fide singalee sagalee naaf hin ta'in hagan sagalee siidaan hin jenne ወይኔ ኢሳይ ቆሳን ጅራን ጀዌ ባይዘዌ በጣም ነው ሞደውኝ ቤተኒ ወንቲ ጀዌን ጃለቴ ሁንዲ አናፍታ አኔ ስቀል ቆስማ ፊስ ነገሪ ከናፎ አመሰው መተካታፊ ሁንዲ ከሰኑ ቆጳላ wala qayyamuu ni barbaachisu tokkummaan haa deemnu nageenya biyya keenya irratti hojjechuu danda'uu qabna nuti amma mootummaa kuffisuuf deemuu hin jirru barbadeessuuf deemaa hin jirru wanti godhuu deemnu tokko yoo jiraate nageenya irratti hojjechuudha ummanni keenya nageenya dhoobatee beelee jechuu namni nageenya barbaadu tokko nageenya irratti akkamitti walii galuu dadhaba aangoo irratti walii galuu dadhabuun ni ta'a maybe because aangoo irratti namni maybe waliin onkwaan ummataa miti haadha filmoonu aangoo irratti walii galuu baasuu danda'a obboleeyyan lameen aangoo irratti walii galuu danda'an garuu nuti kan gaafachaa jiru sa'a kanatti barbadeessuu balleessuu cabsuu buqqisuu osoo hin tahin nageenyi ummata keenyaa nageenyi saba keenyaa akkamitti dhufa singalee namni tokko waa'ee chiginyi dhaabuu hawaasa guddaa Oromoon hin barsiisa yoo jiru akkanatti dhaabaa yoo jiru sirrii miti waan sirriin taane sirrii miti jennee dubbanna jechuudha ummata kana qamadii isaa jaalachaa garbuu isaa jaalachaa midhaan inni hoomishu jaalachaa ummata san jibbuun immoo waay nama jechisiisa afaan ingiliffaatiin no way ta'uun qabu kun singalee ummanni kun kan malee waa bireechisuutti waa tolchuu irratti miti ummanni kan dhoobate biyya tolchuu biyya biliclicii godhu osoo hin ta'in nageenya dhoobate ummanni singalee waan isin gaafachaa jiru irratti osoo hojjettan dila kana waliin xaarsisu jechuu barbaadeeti nageenyi nama hundi unkwaan ummata miti jaarsaaf jaartiin yoo nageenya hin qabne adda ba'an jaartiin takka jaarsaaf nageenya yoo hin kennine jaarsi tokko jaartiidhaaf nageenya yoo hin kennine ilmaan saddeeyyoo qabatanillee adda deeman jechuudha. Sinagalee unkwaan nageenyi ummata keessatti miti
nama lama jidduutu value guddaa qaba nageenyi. Sinigalee wanti akka nageenyatti bakka nagayaan bahanii galuu nama gammachiisu tokko hin jiru. Kanaafuu waan ummanni gaafate irratti hojjedha. Misooma jechuun ummatni maal jaalata? Ummanni kun maal barbaada? Ummanni ka barbaadu nagaya qofa. So namni awaan takka na dhiba Sinigalee maaltu na dhiba seetanii biyyi bareeddee jirti yaa bareeddee jirti yaa kana dhoysuun barbaachisaa miti garuu maaltu jira wanti sirriin taane yoo jiraate illee sirriin taane jedhamee irratti hojjetamuu qaba. Sinigalee miti guys maaliifi nagiyaa wanti caale takka illee hin jiru. Dhimma nagiyaa irratti waboonis hojjechuu qabdi kaafaa'unis hundinuu hojjechuu qabda waa'ee nagiyaa irratti. Nagiyaa uummata irratti hojjechuu qabdan. Khalaas. Uummanni waraannummaan takkaa uummata keessa akka hin deemne ofirraa godhamuu qaba bakka. Waraanni takka illee walaa makalaakiyaa, walaa waboo, walaa maal godha bikkitti qabsaa'u jira, bikkitti mootummaan jiru, bikka biraa, bikki isaan deeman bikka biraati. Asla hin barbaachisu waraannummaan maal godha qotee bulaa keessaa maal godha? Bahu qaba waraanni achi keessa maal godha? Achi keessa maal barbaada? Kanarratti hojjanna jechuudha. Hin gaafannas arras kalees dheengaddas gaafachaa turre jechuudha. Kana jechuun si jiissuu si buqqisuudhaa miti. Hin sodaatinaa no way. Come on please. Maaliif akka ta'e hin beeku wallaahi namni tokko duraan Oromoon tuni waan tokko irratti tokko taanee deemuu turre. Sinigalee bikka takka irratti waan tokko nu godhuu qaba. Amma garuu waa hedduu irratti akka ta'an jiru jechuudha. Gaafa waan takka dubbatu us jala kana deemanii jechuudha. Sinigalee kanaafuu yaa uummati keenya akkuma beekamutti gargaarsi illee inni godhama jee jidduuratti xiinxalaan siyaasaa guddaa obbo Jawaar Mohaammed gama tiktaakiidhaan dhufuudhaaf simannaa isaaf godhuutti jirra. Saniif gargaarsallee san duuba godhuu deemna Sinigalee. Amma haala biyyarratti namni xiyyeeffata harkatuu qaban keessaafuu uummati keenya kan Harargee fi kan Arsii keessatti Harargee keessas akkuma beekamutti qabeenyi uummataa barbadaa jira. Uummanni keenya dhumaa jira. Torbaan sadeen takka guyyaa 15 takka dura uummanni keenya gara bookee kana gara lixaa kanatti wanti deemaa jiru sani mi beeytan sanillee hin gaafanna Jawaar Mohaammed bal'isee akka nu deebisu abdii qabna. Inilleen akka irraa dubbatu abdii qabna jechuun wanta deemaa jiru Sinigalee. Diinagdeen uummata tokkoo mancaa'ee jechuun uummanni biyyi sun baddee jechuudha. Biyyi suni kan biyya taatu diinagdeedhaan. Yooni diinagdeen qabaanne macheema Ameerikaa irraa diinagdee ekspoort godhuun deemtu. Yookiin Masrii irraa yookiin Duubaay irraa miti. Nama biyya santu hojjetee biyya san guddisa waan ta'eef. Sinigalee sobaa hin dhufu Jawaarii. Maaliif hin dhufne? Isin Jawaar Mohaammed TikTok irratti miti mana keenyatti Kaayirootti afeeruu deemna maal gootan ayyee Kaayirootti sangaa guddaa qallee anaa afeera maal gootan shimmallattoon no gaggabuu deemta. TikTok ሲገርም ቤታችንን እንጋብዘዋለን አባ ኬኛ አባ ቄሮ ኦሮሞቲ እንዴ ምንድነው ማለት አጅረው ማኒ በር ኢሲኒ ኸናቱ አከ ጡልጡሌ ኑላ ለማለ ኑቲ በር አቦቲ ቢያቲ ወጅ ጅራ ነም ጉድጉዳ ወጅ ጅራ በር isinin kun warra tiktaaki feemasoota tiktaaki kana isintu xulluxillee godhe nu laalaa jira malee nuti bar kunnee jira nama guddaa wajji oollaa haasawni keenya nama guddaa waliini bakka sheer wanti godhu nama guddaa waliini isintu bar xulluxillee gootanii nu laalaa jirtan malee bar waan xulxullee gootanii nu laaltaniif amma dubbii Jawaar tiktaakii dhufu isinitti sammuu keessanitti fudhatu diddanii bar kan fudhatu diddan sanii fer xulxullee godhaan ulaalaa jirtan xulxullee akkaram wallaahi laazim rakkanni jira
Maakii sa'aatii yaa amma sa'aatii xiqqoo wadain dhufaa bara. Na la wanti isin beeku qabdan jijjiirama fiduudhaaf nuti ummanni keenya nageeta akka ta'uudhaaf isin galee tiktaak irratti miti isma yaa lawsamaat nagaa jijjiirama nageenya ummata keenyaa fiduudhaaf burji khaliifaa xarafa gubbaa baanillee yoo dubbachuu qabaanne mari'achuu qabaanne mari'an yoo dubbachuu qabaanillee achi gubbaa qilleensatti baanee akka isin oliin yoo akka ta'u nu laaltan mormi keessan isin cabu achi gubbaa ilaala warri duuba ama burji khaliifaa warra duubaa jiru nu caala beeka ani footoo hin argee biran dheene xarafni dheerinni isaatii fi gubbaa isaa namni bahuu ni danda'u ummata keenyaaf nuti achirra hunda bahuu deemnaa jechuu barbaanneeti isin galee mush tiktookiidhaa miti kana jechuun maali ummata nagiyaa barbaadu waan ta'aniif ummata dimokiraasiin amanuudha nuti ummata sabaa fi sablammii hojii waliin jiraatee oolee bulee jiraatee galee dalagatee baratee galuu barbaaduudha nuti oromoon isin galee nagiyaa irratti barbadeessuu irratti sa'aan qabnu barbadeessuu irratti marii godhuudhaaf miti barbadeessuu irratti miti isin galee nagiyaa ummata fiduudhaaf burji khaliifaa macara isaatu na beekaa maal jechuun nama kana beektaa jechuun isaatu na beeka malee ana isatti hin beekan ምን አይነት ጥያቄ ነው ኡስታዝ ላ ዋን ነገር ረመራ ዋቱ ነገር ረመታ ማሊኒ ማንቱ ሲገረም akkana godhata ole beeyta guyyaa kana guutu miidiyaa jijjiiramaa ole beeyta sanirraa naasuu deemaati ustaaza sanirraa naasuu deema isinatti kabaja keessaniif sinirraa qabe ani walittu gal anillee maarree sanirraa haasa'uu beeka ani waan akka sirraa